Iddituun teessan warra baranaa kan baree garee dheebuu bara dheeraa taatee teegaa turtan baankiirraa isa akka bishaanitti dheebuu isin baasuudhaaf gamoo mataasii Finfinneerraa kaatee magaalota godinaatti dameelee babbanachuu itti fuftee jirti. Baankii biyyanaa hundarraa gara Raamisitti, Raamisirraa gara baankiilee birootti maallaqa dabarsuudhaafis tajaajilli RTGS hojiirra oolee jira. Halal nyaachaa halaliin qabeenya horachuun amma isiniin jetti. Tajaajila baankii Raamis argachuudhaaf ammumarraa akkaawuntii banadhaa baankii teessan waliin hojjedhaa. Eid Mubarak. Baankii Raamis. Baankii teessan guddina keessan. Hordoftoota amantaa Musliimaa guutuu baga ayyaana Idil Adhaa bara kanaa nagaan geessan jechaa oduu sa'aatii kana kan isinitti himu ani Beekanii Taakkalaati. Hordoftoota amantaa Islaamaa guutuu addunyaa irra jiraatan maraan Qubee TV'n baga ayyaana Idil Adhaa nagaan geessan jedha. Qubee TV'n hordoftoota amantaa Islaamaa addunyaa guutuu irra jiraniif kanneen ayyaana kana kabajaa jiraniin baga ayyaana Idil Adhaa kan bara 1444ffaa nagaan geessan jechaa ayyaanni kun kan milkii fi kan jaalalaa akka isiniif ta'u hawwa. Ayyaanni Idil Adhaa magaalaa Finfinneetti kabajamaa jira. Ayyaanni Idil Adhaa waggaa 1444ffaa magaalaa Finfinneetti sirna salaataan kabajamaa jira. Hawaasni Musliimaa magaalittii hedduun sirna salaataa kana irratti argamanii jiru. Magaalaa Dirree Dawaatti ayyaanni Idil Adhaa sirna ho'aan kabajamaa jira. Ayyaanni Idil Adhaa waggaa 1444ffaa magaalaa Dirree Dawaatti kabajamaa jira. Kantiibaan magaalaa Dirree Dawaa obbo Kadir Jawal dabalatee hooggantoonni mootummaa fi jiraattonni magaalaa Dirree Dawaa fi naannawaa ishee sirna salaataa irratti argamanii jiru. Ayyaanni Idil Adhaa magaalaa Jimmaa paarkii Awweetuutti sirna ho'aan kabajamaa jira. Ayyaanni Idil Adhaa waggaa 1444ffaa magaalaa Jimmaatti kabajamaa jira. Hawaasni Musliimaa kumaatamatti lakkaa'aman magaalaa Jimmaa paarkii Awweetuu keessatti salaata gochuuf magaalaa Jimmaa fi naannawaa ishee irraa bakkichatti argamanii jiru. Ayyaanni Idil Adhaa naannolee garaagaraatti kabajamaa jira. Ayyaanni Idil Adhaa waggaa 1444ffaa bulchiinsa naannolee garaagaraatti kabajamaa jira. Mootummaan naannoo Somaalee magaalaa Jijjigaatti, mootummaan naannoo Affaar magaalaa Samaraa fi mootummaan naannoo Amaaraa magaalaa Dasseetti sirna salaataan gaggeeffamaa jira. Haaluma wal fakkaatuun biyyoota alaattis salaatni ayyaana Idil Adhaa Makkaa Masjiida Haram keessatti hordoftoota amantaa Islaamaa guutuu addunyaa irraa walitti bahanii miliyoona 2.5 caalaniin gaggeeffame. Salaatni ayyaana Idil Adhaa Makkaa Masjiida Al Haram keessatti dursummaa Sheek Dr. Yaasir Al Dawsariin hordoftoota amantaa Islaamaa guutuu addunyaa irraa walitti bahaniin miliyoona 2.5 caalaniin gaggeeffame. Oduu ispoortiitiin ammoo atileet Lammeechaa Girmaa dorgommii Ostivaaraa Kontinentaal Tuur meetira 1500 injifate. Atileet Lammeechaa Girmaan dorgommii Ostivaaraa Kontinentaal Tuur meetira 1500 sa'aatii fooyya'aa dhuunfaa isaa galmeessuun injifate. Fiigicha Cheek Riippaabilikitti fiigame kanaan atileet Lammeechaan daqiiqaa 3 fi sekoondii 33 maayikiroo sekoondii 15 xumuruun injifate. Atileet Dirribaa Girmaa fi Mallasee Nibrat sadarkaa 11ffaa fi 14ffaan xumuruun isaanii ragaan atileetiksii addunyaa irra argame ni mul'isa. Kan daawwachaa turtan oduu qubeetii oduu kan isinitti hime ani Beekanii Taakkalaati. Irra deebi'uudhaan hordoftoonni amantaa Musliimaa hundi ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Qophiileen qubee afaan biroon itti fufuu isaan waliin turtii gaarii. Iddituun teessan warra baranaa kan baree garee dheebuu bara dheeraa taatee teegaa turtan baankiirraa isa akka bishaanitti dheebuu isin baasuudhaaf gamoo mataasii Finfinneerraa kaatee magaalota godinaatti dameelee babbanachuu itti fuftee jirti. Baankii biyyanaa hundarraa gara Raamisitti, Raamisirraa gara baankiilee birootti maallaqa dabarsuudhaafis tajaajilli RTGS hojiirra oolee jira. Halal nyaachaa halaliin qabeenya horachuun amma isiniin jetti. Tajaajila baankii Raamis argachuudhaaf ammumarraa akkaawuntii banadhaa baankii teessan waliin hojjedhaa. Eid Mubarak. Baankii Raamis. Baankii teessan guddina keessan.